Waajjirri paartii badhaadhinaa naannoo Amaaraa dameewwan isaa garaagaraatti sagantaa maanifeestoo fi mallattoo filannoo paartii badhaadhinaa marsaa torbaffaa beeksisuu geggeesseera. Haaluma kanaan godinaalee fi bulchiinsa magaalaa naannoo Amaaraa Walqaayitti Xagadee Saatiit Humaraa, bulchiinsa magaalaa Dabra Maarqos, bulchiinsa magaalaa Dasee, Gondor Kibbaa, Gondor Kaabaa, Shawaa Kaabaa fi kanneen biroo keessatti sagantaa maanifeestoo fi mallattoo filannoo beeksisuu geggeesseera. Mallattoon filannoo paartii badhaadhinaa marsaa torbaffaa Nadoo Qamadii ta'uu isaas beeksiseera. Manni maree bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa walga'ii idilee 8ffaa bara hojii 5ffaa marsaa 6ffaa geggeesseera. Manni maree bulchiinsichaa walga'ii idilee kanaan hojjettoonni mootummaa duraanii caasaalee mootummaa garaagaraa keessa tajaajilaa turanii fi filannoo nagaa fudhatanii deebi'an gara hojii mootummaa isaaniitti akka deebi'an murteesseera. Waamicha nagaa mootummaan taasiseen marii filannoo nagaa fudhatanii leenjii haaromsaa kan fudhatan hojjettoonni mootummaa duraanii gara hojii mootummaa isaaniitti akka deebi'an manni maree bulchiinsa naannichaa murteesseera. Waraqaan eenyummaa dijitaalaa faayidaa tajaajiloota adda addaa waliin wal qabsiisuun erga eegalamee asitti lakkoofsi namoota galmaa'anii dabalaa dhufuu waajjira ministeera muummeetti qindeessaan sagantaa galmee waraqaa eenyummaa Dajanee Gabree beeksisan. Sagantaan waraqaa eenyummaa biyyaalessaa bara 2014 waajjira ministeera muummeetti kan eegale yoo ta'u yeroo dhiyoo asitti tajaajiloota adda addaa waliin wal qabsiisuun bu'uuraalee misoomaa dijitaalaa saffisiisuuf hojjetamaa jira. Qindeessaan sagantaa galmee waraqaa eenyummaa biyyaalessaa Dajanee Gabree tajaajila oduu Itoophiyaatti akka himanitti galmeen waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaa hirmaachisaa akka ta'uu fi dhaabbilee tajaajila kennan adda addaa waliin qindoominaan akka hojjetu ta'eera. Kanaan wal qabatee baay'inni namoota waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaa fudhatanii dabalaa jiraachuu ibsanii sagantaan galmee erga jalqabee as lammiileen miliyoona 36 galmaa'uun abbaa waraqaa eenyummaa ta'uu isaanii ibsaniiru. Waraqaan eenyummaa dijitaalaa faayidaa kenniinsa tajaajilaa kan saffisiisuu fi ijaarsa diinagdee biyyaaf ga'ee guddaa gumaachaa jiraachuu heeranii keessumaa tarsiimoo dijitaala Itoophiyaa 2030 galmaan ga'uu keessatti faayidaa guddaa akka qabu ibsaniiru. የቱሪዝም ተወዳዳሪነታችንን ለማሳደግ አዳዲስ የቱሪስት መዳረሻዎችን ደሜ ቱሪዝሚን ፈየደሙማ ዲነግዴ ፊ ዶርጎምቱማ መርከኔሱፍ ሆጂሌ ሆጀተሜን ቡአን ገልማይራ ጀደን ሚኒስቴር ቱሪዝሚ አደ ሰላማዊት ካሳ ሚኒስቴር ቱሪዝሚ ገመገመ ከሮረ ወለካ ወጋ ደሚቻ በረባጀታ 2018 magaalaa Arbaa Minciitti geggeessee jira. Ministeerri Turizimii Salamaawit Kaasaa waltajjicha irratti haasawaa taasisaniin milkaa'ina karoora misoomaa waggaa 10 biyyattii keessatti dameen turizimii ga'ee murteessaa akka qabu heeruun ministeerichi karoora yeroo giddu galeessaa baasee irratti hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Qabeenya turizimii uumamaa fi namtolchee biyyattii keessatti argaman eeguuf misoomsuu bakkeewwan turizimii babal'isuun fayyadamummaa diinagdee damichaa guddisuuf tattaaffiin taasifamaa jiraachuu ibsaniiru. Qabeenya aadaa fi uumamaa hedduu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti dhaabbata barnootaa saayinsii fi aadaa yuuneeskootti galmeessisuuf tattaaffii taasifamaa jiru keessatti bu'aan qabatamaa galmaa'aa jiraachuu heeruun kana cimsuu fi itti fufsiisuuf ni hojjenna jedhaniiru. የማስተዋወቅ ለጎብኚዎችም ተደራሽ የማድረግ ስራ ሲከናወን ቆይቷል። የማይተላለፉ በሽታዎች ያው ስለ አንድ በሽታ እናወራን በርካታ በሽታዎች ናቸው። ሚኒስቴርሪ ፈያ ዱኩቦተ ደደርቦ ኢንታኔ ሪሱፍ ቃሞተ ዲሚ ይላለቱ ወሊን ሆጀቻ ጅራቹ ቤክሲሴራ ተጃጅሊ ወላንሳ ካንሰሪ ናኖ እንደት ደቀበማ ታሲሱፍ ዋይ ካንሰሪ አርማፊ ገደሜሳ ይረቲ ሆጂኑ በኖሙ ሆጀተማ ከጅሩ ሴረሜራ Dhukkuboonni daddarboo hin taane osoo hin uumamin dura of eeggannoo gochuudhaan ittisuun ni danda'ama jedhanii dhukkuboonni daddarboo hin taane kunniin namarratti dhiibbaa hawaasummaa xiinsammuu diinagdee namoota irraan waan ga'uuf dhibeewwan kanneen to'achuuf hojii hubannoo uumuu cimee kan hojjetamu ta'uu ibsaniiru. Mootummaan tatamsa'ina dhukkuboota kanneen ittisuuf hojii hubannoo uumuun alatti hojiiwwan bu'a qabeessa biroo hojjechaa akka jiru heeruun hawaasnis of eeggannoo cimsuu akka qabu ibsaniiru. Yuunivarsiitii Addis Ababaa Kolleejjii Saayinsii Fayyaatti qindeessaa kutaa qorannoo kaanserii fi dhukkuboota daddarboo hin taane Dr. Addaamuu Addisee gama isaaniin Afrikaa keessatti yaaddoon dhukkuba kaanserii guddachaa akka jiru hubachiisaniiru. Kana hambisuuf immoo kolleejjiin kun qorannoolee rakkoo furuu irratti xiyyeeffachuun hojjechaa akka jiran eeraniiru. የካንሰር ሕክምና እንግዲህ በዋናነት ሲሰጥ የነበረው በሆስፒታል ደረጃ